eegaltee isaas. Yaa Oromoo bakka neetworkiin hin jirre hin jira. Bakka neetworkiin hin jirre hin jira. Paarkii bal'oo kan isaan deddeemu jira. Maaliif jennaan hojiif. Hojiin waa hedduu hojjechuu qabna. Waa hedduu hoguun isiniin jiru. Tigreen bilisoomte. Akkamiin bilisoomte. Tooftaa kamiin bileenyuu harka keessaa qaba. Ni ciccita. Narraa ciccitu jira. Yoo karaa narraa citees kun waan Oromoon itti qophaa'uu qabdu. Waan Oromoon itti qophaa'uu qabdu. Tigreen saba nun geenye. Saba nun geenye bilisoome. Saba nun geenye. Saba gartee waa xiqqishoo. Saba xiqqaa nun geenyeef harka dha'u ifiif harka dhawan nuusa. Ifiif ni qabsoonnaa ayyaan nuusa. Tigreen bilisoomte waboo maal godhu jirti jaabar. Tigreen bilisoomte waboo maal godhu jira. Akka waan waboo qabseessu jiru. Akka waan wabootti waa kannatee harkaa qabu. Akka waan waboo ilmaan isaa mana kaatee ilmaan namaatiif waboo maal godhu jira. Warri jettan akka if kabajjaniin kabajan isin gaafadha. Akka if kabajjan warri waboo kombileen gootan akka if kabajjan. Dandeessu waboo cinaa dhaabbadhu. Dadhabdu afaan kee walitti qabadhu. Waboo kombileen godhuun dandeessu. Waboo tuquun dandeessu. Waboo jaalachuu qabda. Waboo tuquun qabdu. Waboo jaalachuu. Waboo gargaaruu. Waboo kabajuu. Namni waboo kabaje nama if kabaje. Namni waboodhaaf hadoodii qabaate nama sabaaf hadoodii qabu. Namni sabaaf hadoodii hin qabne waboo fi hadoodii hin qabu. Waboon bar if bira kutee sabaaf hadoodee lubbuu jijjiirraa hin qabne kanneen achi ba'e bar. Isinoo wal keessa jira saba hundaa miti. Sabni ar'aan tana hin dammaqin gaafa dammaqullee hin qabu. Sabni keenya ka arran dammaqin, ka arra if hin arkin, ka arra if hin dhageeffatin gaafa dammaqu hin jiru. Oromoon hin dammaqne jechuu hin danda'u. Oromoon hundi dammaqee jira. Oromoon hundi rafaan jiru. Garuu karaan taanatti hin dammaqina. Karaan taane dammaqurra karaa nagayaatti dammaquu irra isinii wayyu. Karaa haqaatti dammaqa. Karaa cubbuutiin dammaqina. Karaa faallaatiin dammaqina. Karaa cubbuu. Karaan taane. Waan hin taane naasa'ina. Karaa nagayaa. Karaa gartee silaa qabsoof tolu. Karaan deemta. Ijoolleen ni jirti harkeetiin jira. Achi jiranii. Harkeetiin jira. Ayaa dhiifamaa hojii gaa. Ijoollee eegu jira gaa qalbitti. Biti biyya daanjara sabeetee ijoollee tana eeguu qabna akka gaariitti. Ijoollee ol guddachuu jirtu tana akka gaariitti ijarraamuu qaban eeguu qabna. Humaaleen jiranii eeguma qabna. Kanaafuu waboo cinaa dhaabbachuun dirqama keessan yaa Oromoo saba bal'aa. Saba nun geenyeen dubbachamaa tuffatamaa jiraachuurra. Ormi kun Tigreen amma isin bilisoomteetan tun Tigreen yoo karaa harkatte bakka sanittuu dhaabbachuun deemtu. Maaliif nama isii booda jira. Tigree qofa isinitti hin fakkaatina. Awurooppaa booda jira, Ameerikaa booda jira. Tigreen tun yoo akkanaan itti fuftu taate biyya teenya irra illee deebitu. Kanaafuu if qopheessa. If qopheessa ilmaan Oromoo hundinuu mataa keessan qopheessa. Namarratti hin abdatina. Mataa keessan qopheessa. Mootummaa qabneetanii warri tatteessanilleen mootummaan isin qabdan hin jiru. Mootummaan isin qabdanis kana isin laaltanii agartan kan isin sossobaa jirtan kana kaas teesseetis mootummaati achi asichitti kajeeltu. Mootummaa dachii naa kanna, mootummaa mana naa kanna, mootummaatu na qobsiisa. Qubattee mana qabda, alaa mana qabda. Biyya tana keessaayis rakkoo takka hin qabdu. Akka nama rakkate, akka nama bakka dhabe, akka nama cinqate. Bakkuma takka teessaniituma asii mootummaa achi kajeeltan. Maan kajeeltan mootummaan ififuu isin kajeelu jira. Mootummaan ififuu isin kajeelu jira. Mootummaan ififuu isin kajeelu jira. Kanaafuu akkasitti awwalle barga guutuu akka neetworkii irraa baheetiin neetworkii keessaa hin beekessattiin guutuu kana bahanii deebi'aa. Kanaaf raasee akkam si waraabu maal si rakkoon qabu fayyuma qabaannaan akkasitti haa wal quba qabaannu. Karaan deemta duuba wanni dhufteef maal? Hin dabru lakki. Wiliidhaan dabru sa'a harkaa qabnaami salaati kun dachiin balloodha. Dachii balloo tanarraa bakka dhabdeeti. Salaati asumatti waniin akka namuu itti salaatuu fi waan dila kana fiti. Akka Oromoon booda waan maaree dhabne jettanii sababa godhanneef waan irra salaataniifis fideef ilaal. Waan irra salaataniifis guddaa takkaan fideef akka afatanii asirra salaata. Sababa kana dummeesse. Kasoomanus kun hojjeta, kasalaatus kunooti. Hunda isaanii qopheessineetu jira. Kanaafuu kasalaatanii salaata, kasoomantanii soomana. Jachiin tun baatii araaramaati. Baatii du'aayii barbaaddu. Baatii gartee ibaadaa barbaaddu. Baatii guyyaan kurnan kun baatii khayrii qabdu. Baatii rabbiin bilisummaallee keessa nu haa kennu. Tana keessa nuufillee araaramee bilisummaa teenyallee tana keessa nu haa kennu. Tana keessa bilisummaa teenyallee nu haa kennu. Dilii teenyallee nu haa araaramu. Warra hidhaa jiru sanillee hidhaa rabbi nu haa baasu. Waboo gaara jirtu sanillee rabbiin injifannoo irraa rabbi isaanii haa dabalu. Du'aayin godhaaf dhageeffadha. Amiin jai. Du'aayin godhaaf du'aayis ni beeka. Du'aayin godhaafi namni hundi karoorrifame. Mootummaa zaalimallee rabbi nurraa kaasu. Mootummaa zaalimaas rabbi nurraa kaasu. Yaa rabbi mootummaa zaalimaas nurraa kaasi. Bilisummaa teenyallee nu baasi.
yaa rabbi sabni xiqqaan bilisoome saba guddaa kana yaa rabbi hin qaanyessi saba guddaan hin qaanyessi yaa rabbi ni dandeessa sabni xiqqaan gugu sabni bal'aan duraanuu waliin dhaga'u xiqqoo hanguma tokko kanaaf saba bal'aa yaa rabbii kiyya saba bal'aa kan hin qaanyessin saba xiqqaa san bilisoomsite sabni bal'aan hundinuu akkuma keenya garuu hundi saba bal'aa amma dammaqu jiru osoo ta'e Oromoon amma hirriibaa katee dhugaa dubbanne Oromoon karmee qatta fuudhamtee jirti malee addaanii babaatee jirti malee ammaan booda hangi qabsoo dhugaatiif deemu hangi qabsoo dhugaatiif deemu addaan babahu qabsoon ta sabaati qabsoon ta kutaatii miti qabsoon ta gandaatii miti qabsoon ta naannootii miti qabsoon ta adda bilisummaa Oromooti qabsoon ta sabaati qabsoon ta Oromooti malee qabsoon ta kutaatii miti isin jeetiin jira qabsoon tangartee rakkina qabsoon yeroo hundaa'u rakkina qabsoo jechuun rakkinaa waan qabsoo jechuun bal'inaa miti qabsoo jechuun rakkina wareega lubbuu baafatti beelotee dheebachuu si gaafatti rakkatee rakkoo keessa hidhamu si gaafatti cafaqamu si gaafatti sijjeessu si gaafatti mootummaan duuteeti lola irrattis duuta ka mootummaa sijjeessa ati ka lola jirtu deebitu wareega meeqa gaafatti qabsoon wareega meeqa gaafatti tan akkanumatti gartee bilisummaan akkanatti hin dhuftu yaa ilmaan Oromoo jabaadhaa qabsaawaa lafaa kaa haa kaanuu lafaa kaa wanni jirratu nurratti hin deebiin lafaa kaa miil tokkoon okkolte miil tokkoo qofaa hafee miil tokkicha kana jalaa fuudhaa kaati biyya kana qabadda waboo qofarratti hin caqasina waboo yoo lole gargaarsaan duuba dhaabbadha.